Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota ummata muslimaa gamaa gamana keessa jirtanu, baga gammaddan, baga gammanne isiniin jenna. Kunis har'a gammachuu guddaatti jira. Gammachuu guddaa yeroo jennu gammachuu wal caaltii bara. Gammachuu Quraanaa jirra jechuudha. Gammachuun Quraanaa waliinuma hin jirre. Duniyaa kanarratti namni waan ittiin gammadu hedduu qaba. Garuu gammachuun Rabbiin faarsu, gammachuun kabajaa qabu. Waman yu'azzim sha'aa'ira Allah fa innahaa min taqwal quluub. Namni sha'aa'ira, milikkita Rabbiin keenya ittiin beekamu guddise tokko, sha'aa'ira diinal Islaam keessaa inni ol aanaan Qur'aana jechuudha. Bu'uurri diinal Islaam Qur'aanaa jechuudha. Rabbiin "Qul bifadlillaahi wa birahmatihi" jedhi yaa Muhammadu alayhi salaatu wassalaam. Rahmata isaatiin, fedhii isaatiin argattan jedhiini ummata keetiif himi. Maal? Qur'aana, hadiisa, Nabiyyi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam. Diinal Islaamiin argachuun kuni fedhii Rabbiitiini, kenna Rabbiitiini jechuudha. Na'am. Egaa kana argachuu kanaan haa gammadaniya. Dhaalika khayrun mimmaa yajma'uun. Waan jarri duniyaa irratti gammachuudha jedhanii yookaan qabeenya jedhanii walitti qabatan hunda caalaa wanni nama gammachiisaadha. Kanarra numa hin jirree jedha jechuudha Rahmaan. Kanaaf nuti har'a akka idil addunyaatti wal dorgommii Qur'aanaa biyya keenya handhuura Oromiyaa Finfinnee keessatti geggeeffamu irratti bifa kanaan jechuudha. Bifa hawwataa fi nama gammachiisaa ta'e, dhiiraa fi dubartiin, manguddoo fi akkasuma dargaggoon, qeerroon qarreen jechuudha. Ustaazonni silaa sadarkaa addunyaatti beekamoo ta'an kan jechuudha, qaraatii Qur'aanaa bifa adda addaatiin jechuudha. Logaa kurnaniin qara'uudhaan beekamanii fi daanya'uudhaan beekaman sun har'a biyya keenyarra ejjetanii qopheessummaa biyya keenyaati. Sagantaa kanarratti qooda fudhachuu keenyaaf baga ittiin isin gahe, baga Rabbiin walumaanuu ittiin nu gahe, warra gammachuu biyya lachuu nu haa taasisu isiniin jenna. Ulfaadha. Galatooma. Itti aanee Ustaad Kaamil Shamshuu bira deemna. Ustaad Kaamil Shamshuu dubbisna. Ustaad, assalaamu alaikum. Doktor Maangaa. Mee peejii sheekaa kanarratti gammachuu keessanii. Doktor Saadiq Baale. Doktor Saadiq bira እነሱም አላህ ከሰጣቸው ሲሳይ ላይ እነዚያ የቀሩት ለእነዚያ ላሉት። Doktor, mee atis dhaamsa dhaammadhu kaa. Peejii sheekaa kanarratti dhaamsa dhaammadhu mee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawaasa keenya, uummata keenya, uummata peejii sheeka keenyaa Sheek Amiin jala jirtan, bakki nuti itti argamnu kun bakka gaarii, bakka kabajaa qabu. Wanni tokko wanni inni ittiin kabajamu, wanni inni ittiin ulfeeffamuuni mawduu'a ittiin walitti qabame yookaan waan ajandaa ittiin walitti qabameef, wanni nuti ittiin walitti qabamneef Quraana Rabbiiti. Quraana Rabbiitu biyya keenya keessatti kanaan dura akka keessummaa taheeti manuma keessatti yeroo Ramadaanaatii fi yeroo Iidii qofa dhufee asitti akka qaraamuu, akka mul'achuu ta'a. Amma garuu biyya addunyaa irratti istiidiyeemii guddicha magaalaa Finfinnee, biyya duraan shari'aan Islaamaa keessatti Madiinaan utuu seeniin keessatti nasrii argate, biyya Islaamummaan osoo Madiinaan keessatti Quraanni qaraamin keessatti qaraametti dhaqee qara'uu qaba jedheeti Quraanni walitti qabamee biyya hedduurraa, biyya 50 meeqaa ol irraa walitti qabameeti asitti dhufe. Keessummaa kana simachuudhaaf, keessummaa kana keessummeessuudhaaf hawaasni bal'aan asitti argame kun Quraana Rabbii kabajuu, Quraana Rabbii jaallachuu, jaalala Quraanaaf qabanu, jaalala diinal Islaamiif qabanu, jaalala ulamaa'iif qabanu, jaalala ustaazaaf qabanu, jaalala nama gurguddaaf qabanu, nama namaan deemuuf qabanu asitti mul'ifachuudhaaf inni kaan kifilaagarii biyya biyyattiin kun qabdu hundarraa halkan deemaa bulee namni asitti argame. Rabbiin nama ittiin milkaa'u, nama sagantaa kanaan milkaa'u, nama Qur'aana kanaan milkaa'u, duniyaa akhiraa nama ittiin gammadu, nama ittiin milkaa'u Rabbiin nu haa taasisu. Ummata keenya bakka jirtanitti, warri as dhiyoo jirtan bakka kanatti argamuudhaan, warri fagoo jirtan sagantaa kana waliin Feesbuuka irratti illee haa taatu share gootanii itti gammaduudhaan Rabbiin biratti taqarruba ittiin tahaa, waan ittiin taqarruba tahanii, waan ittiin Rabbitti dhiyaatanii, waan ittiin Rabbi irraa tawassula ta'anii, waa ittiin Rabbi irraa argatanii Quraana Rabbiiti. Wanni ittiin Rabbitti dhiyaatan isaa achii tokko kan hin jirreedha. Jazaakumullahu khayran. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Sirri keessa sin gadhiisu. Na rakkiste waniin foorjiin jira hojjechuu wifi keessa. Wifi mee ilaali, mucaa diimaa san bira dhaqi, mucaa diimaa san laala. Kan hojii dalagu diimaa sana bira. الله عمره تفطروا من طوله غالي. Ustaada, isin jidduu seenuu isin lameen keessaa lama takka. የገነት ሰዎች ዛሬ በእርግጥ በሥራዎች ውስጥ ተደሳቾች ናቸው። هم وأزواجهم في ظلال على Ustaad Kaamil, peejii sheekaa kanarratti waan takka jeen, salaamaa jeen haa. Peejii sheekaa mini biroo kanarratti. በቃል ሰላምታ ናቸው። وامتازوا اليوم أيها المجرمون ይላል። እናንተ አመፀኞችም ሆይ ዛሬ ተለዩ። ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين؟ የአደም ልጆች ሆይ ሰይጣንን አትገዙ፣ Maal jaasa? እርሱ ለእናንተ ግልጽ ጠላት ነውና በማለት ወደ እናንተ አላዘዝኩምን? وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ተገዙ፣ Keenya zuumara keenya baasnu dhagaan takka ni jira. ቀጥተኛ መንገድ ነው። ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون؟ ከእናንተም ብዙን ፍጡር በእርግጥ አሳስቷል፣ የምታውቁም አልነበራችሁም። هذه جهنم التي كنتم توعدون. ይህች ያቺ ስትቀጠሯት የነበረችው ጋር Ustaada, gumee akkasitti deebi'ee baree dhaamsa dabarsi. Fayyaa dhaami. Isheen dhufu jira mee peejii sheekaa kanarratti haasa'e. Waanuma si dhaga'ame. على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Majlisa isaa jaga keenya Sheekh Sufiyaanii wajji jirra. Namni sagantaa milkeessuu qabsaa isaanii adda duree ishee waggaa ta'an baga gammadan. استطاعوا فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ሻምሮ በፊታቸው ላይ Finfinneetu Shawaa jedhamanii waggaa 280 irratti mootummaan Islaamaa as gubbaa jiru. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون؟ Afaa እድሜውን sahaabtotaa የምናረዝመው biyya keessas deemanii biyya keessa taa'anii of ijaaranii jireenya وما ofii tolchanii علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو bulchiinsa إلا isaanii godhatanii mootummaan asii argamte waggaa 280 irratti. ቅኔንም አላስተማርኩም። Mamlakati Shawal Islaamiyaa jedhamte waggaa 400 teetteet እርሱ መገለጫና ገላጭ mootummaan adda addaa لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. ሕያው የሆነ ሰው ሊያስፈራራ أرابيني وسرقة وقطاجر وغيرها من الممالك الإسلامية. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. Biyyi tun biyya isaaniiti. Lammii as keessa jirtu hundaa wajjin, amantaa adda addaa wajjin, aadaa isaatiin, qoonqaa isaa, sagalee isaatiin wajjin waliin jiraachuu. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها Quraana salaamaati. Quraana እነርሱም khayrii. ገና Quraana nagaa buusu. Quraana gartee misoomaa milkii. Kanaafuu taarika irraa arganne kana Rabbiin ولهم فيها منافع uummata keenyaaf, ومشارب. biyya keenyaaf, أفلا mootummaa keenyaaf, keessattuu mootummaa Abiyyi jijjiirama amma fidde sana Rabbiin gartee bakkaan nu haa ga'u, nu haa ijaaru, diini keenya nu haa ijaaru, uummata keenya tokko haa godhu. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم Kaasu barakaa Quraanaatiin. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galatoomaa sheekh. Sheekh Masuud Atiyoo. يستطيعون نصرهم وهم لهم محضرون. መርዳታቸው አይችሉም። Ustaad. Atiyoo hin dhaammattu sheekha peejii sheekaa sheekhaa mini biroo. Peejiin sheekaa bara inni ማስታወቂያ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ንግግራቸው Kanachi ilaali. Manni kun alaabaarraa dhufe. Ummata alaabaa irraa dhufe. Qur'aanni Rabbi akkana qaba. Sheeka keenya isinillee baga gammaddanii waraabadhaa hin. ከፍትወት ጠብታ የፈጠርነው መሆናችን Uummanni kun uummata alaabaati. Alaaba irraa dhufe. ትንሣኤን መካድ Ustaadaa keessa jira. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام.